الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، obboleeyyan keenya ka barumsa kana hordoftan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isinin jenna. Hadha wanni isinii dhiyeessine yookiin isinii finnee dhufne ihraama. Ihraama irraa dubbanna jechuu, waan hajjii dubbatu jirra. Ihraama jechuuni gartee niyyaa hujii hajjii keessa seenaniin baanna. Hujii hajjii keessa seenaniin niyyaadhaan firaadu bihi, niyyaa gartanii hujii hajjii keessan seenaniin ihraama jedhan. Ihraama kana irraa laalchisee wanni nu dubbannu qaran ihraamaan duratti agarteetiin maal miiqaata irraa dubbanne jechuu. Namni yeroo harramatu kana waa lama isa barbaachisa. Tokko zamana inni irraa harramatu, kan zamana inni hajjii yookiin umratti seenu, tokko makaana fulaadha jechuudha. Idan miiqaanni kun lama qoodama. Miiqaanni hajjii lama qoodama. Miiqaata zamanaatii fi miiqaata fulaati. Miiqaata jechuun gartaniitiin maal yeroo yookiin fulaa irraa harramatan jechuu. Idan zamanni agartaniitiin hajjiidhaaf namni harramatu, ka agartaniitiin hajjiidhaaf inni hojii hajjii keessa seenuu danda'u, ji'a sadi. Tokko ji'a Shawwaal ka ba'da Ramadaanaati agartanii kana jechuu. Tokko ji'a Dhilqacdaa jedhan, ji'a Shawwaalitti aanu. Ji'a Shawwaalii agartanii ka itti aanu ji'a Dhilqacdaa ka Shawwaalitti aanu, ka amma keessa jirru kana jechuun. Jiini sadaffaa bultii 10 Dhilhijjaa, ji'a hajjii irraa taate jechuudha. Idan ji'a 2 guutuu fi bultii 10 jechuudha. Ji'a Shawwaalii, ji'a Dhilqacdaati, ji'a yani bultii 10 Dhilhijjaa irraa taate kana yeroo jechuun zamanni agartee namni hajjiidhaa fi agartaniitiin maal bayuu danda'u yookiin agartee harramatuu danda'u ji'oota kana jechuudha. Aakhirri agartaniitiin isaa طلوع الفجر يوم العيد, guyyaa gaafa iidiidha fajriin bahee jennaan agartanii zamanni agartee hajjiidhaaf yookiin agartaniitiin harramatan dhumate jechuu ta'a. Bacda sanii agartaniitiin maal فلا ينعقد, agartee in'iqaadan ta'u jechu. Ihraama hajjiidhaaf harramatee yoo inni jedhe hin hidhamu jechu, yookiin wanni sun agarteetiniin hin ta'u jechu muddaa tanaan alatti. فإن أحرم به في غيرها لم ينعقد حجا. Yoo namichi ji'a nu dubbanne kanaan alatti ji'oota biraa keessatti yookiin yeroo biraa hajjiidhaaf inni niyyatee yookiin gizee harramateetiin hin jedhu jedhe, hin taatu jechuu. Maaliif jennaan, Rabbiin waan jedhe: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج. يعني Rabbiin waan jedhe, jiini hajjiidha, hajjiin gartaniitiniin أشهر معلومات keessa jechuudha, ji'a beekamtuu taate keessatti agartaniitiniin jechuudha. Idan ashurri macluumaanni kuni akkuma isiniin jenne kana agartaniitiniin maal Shawwaalii, Dilqacdaa, bultii 10 Dilhijjaa irraa taate. Ayanni biraallee waan jette: يسألونك عن الأهلة, agartaniitiniin maal ahillaa irraa si gaafatanii agartaniitiniin. قل هي مواقيت للناس والحج. Isiin agartee mawaaqiita agartee namaati, agartee mawaaqiita hajjii ka Rabbiin, miiqaata hajjii ka Rabbiin godhe. Idan kanaafuu jiini hajjiidhaa sadeen kana. Sadeen kanaan alatti yeroo biraa namni hajjiidhaaf yoo ka harramatu taate, yoo hajjiidhaaf ka ta'u taate, hin taatu jechuudha. Laakiin agartaniitiin maal umraan agartanii ni ta'a, umraan agartanii ni ta'a, laakiin hajjiin sadeen kana malee hin taatu jechuudha. Yoo namichi ji'oota kanaan alatti ji'a biraa keessa, ji'a amma dubbanne ka Shawwaal hin ta'in, Dubbanne Shawwaalii, Dhilqaada, bultii 10 Dhilhijjaa jenne. Kanaan alatti yeroo biraa keessatti yoo inni hajjiidhaaf harramatee baye, hajjiin isaa sun iniqaada taate, hin hidhamti moo hin hidhamtu? Yaa'anii ibaadaa san keessa seenee jedhamnee herregama moo hin herregamu? Waan jaan agartaniitiin hajjii taatee hin hidhamtu, laakiin umraatti garagaltii jaan, umratti garagaltii jechuudha, umraa isaa taate. Mujzi'a an umrati islaami ala al-afsah. Umraan tun umraa agartanii waajiba islaamummaa keessatti, umraan akkuma hajjiidha namatti waajiba jedhanii agartaniitini. Umraa islaamummaa irraa buufti moo hin buuftu yoo ka jedhamu taate, agartaniitiin waan jedhan asahii irratti deemne, umraa argatanii islaamummaallee irraa buufti jechuudha. Warri garii waan jedhan yancaqidu umratan, umraa ni ta'a, walaa tujzi waan umrati islaam. Warri gariin umraa islaamummaa irraan buuftu, laakiin umratti umraa ta'een argatanii hajjiin isaa sun ka hidhamu umraa ta'ee hidhama, laakiin ammoo umraa islaamummaa agartanii irraa hin buuftu warri jedhellee nima jira, laakiin qawliin irra sahiini umraa islaamummaallee irraa hin buufti. Warri gariin inumaa waan jedhe laa takuunu umratan, umrumayyuu ta'uu hin dandeettu, bal agartee yatahallalu bicamali umraa, waan amala umraa hojjatee ofirraa haa hiiku malee agartaniitiin haa fixatu jedhan. Warri garii waan jedhe ammoo laa yancaqidu alhajju fi leylati alciidi, bal hukmuhaa hukmu gayri ashhuri alhajj. Leylati alciidi iyyuu hin taatu warra jedhe jiran, waaqa fajriin hin bayinitti hin taatin, leylati alciidi iyyuu agartaniitiin hin taatu warra jedhe jira. Yoo inni hajjiidhaaf harramate, walaw ahrama qabla ashhuri alhajji ihraaman mutlaqan, yoo ji'oota hajjii ka dubbanneen kana duratti namichi hajjiidhaaf ihraama yookiin hajjii niyyateetiin wanna jedhe harramateetiin jedhe, akkam jennaan, akkuma jenne isaan umraa taati malee agartee hajjii isaan taatu. Alaa kulli haal, amma waan nu dubbachuu feenu, miiqaanni hajjiidha gosa lama. Tokko miiqaata zamanaa ka amma dubbanne kana, miiqaanni agartee yeroon hajjiidhaaf godhame ji'a Shawwaalii fi agartee harramatuu dandeettu jechuudha. Hajjii Shawwaal keessa hajjitee fixatta jechuu miti, beek. Dilqaadaa keessa hajjitee geeffatta jechuu miti. Yeroon ati hajjiidhaaf harramatuu dandeettu ji'a Shawwaal keessa harramatuu ni dandeetta. Agartanii ji'a fakkeenyaaf agartaniitiin maal Dilqaadaa keessa, bultii 10 Dilhijjaa keessa akkas jechuudha. Yeroon dhibiin ammoo ka yeroo haganuma ka makaanaati, amma fulaan irraa namni harramatu, ka zamana namni harramatu dubbanne, zamanni namni hajjiidhaaf harramatuu danda'u kanneen dubbanne kana. Fulaan ammoo namni hajjiidhaaf irraa harramatuu danda'u hoo, kunilleen agartaniitiin ni qoodama jechuudha, kunilleen dubbatamee jira. Namichi hajjiidhaaf harramatu kun ama man huwa bimakkata, nama Makka keessa qubatu, nama Makka keessa qubatu, nama achi taa'u jechuudha. Namni kun eessaa harramataa? Makaanni isaa Makkumarraa harramata jechuudha. Miiqaanni isaa Makkumarraa harramata jechuudha. Yoo ammoo agartaniitiin maal namni Makkan qubanne fulaa godhaniifi jiran jechuun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warri Madiinaa Dhulxuleyfaa irraa agartaniitiin ni harramata jechuudha. Miiqaanni Dhulxuleyfaan kun miiqaata makaanaa, fulaa namni hajjiidhaaf irraa harramatu warri Madiinaa ama warri karaa warra Madiinaa irra dhufu jechuudha. Namni fakkeenyaaf gartaniitiin maal karaa Madiinaa dhufu Dhulxuleyfaa irraa gartaniitiin harramata jechuudha. Dhulxuleyfaa irraa harramata jechuudha warri karaa Madiinaa dhufu. Dhulxuleyfaan tuni beekamtuudha. Ammaan tana Abiyaara jedhamtee yaamamti agartaniitiin maal. Alaa kulli haal agarteetiin maal beekamtuudha. Dhulxuleyfaa irraa agartaniitiin maal harramata warri Madiinaatii fi warri karaa Madiinaatiin dhufu. Warri karaa Madiinaatiin isiin argitaniitiin sittatu amyaalin jedhan agartaniitiin Madiinaarraa miila agarteetiin jaha. Wabeyna Makkaa, hedduu isiitiif hedduu Makkaa. Ashratu maraahila, marhalaa agartaniitiin 10 jedhanii kiiloometiraan illee himamee jira. Kun rakkoon qabu. Almuhim, warri Madiinaa yookiin warri karaa Madiinaatiin lafa biraa irraa dhufu, fulaan inni irraa harramatu, yaani hajjii niyyatee karaa manaa bahe irraa harramatee wayaa isaatti deebi'ee garteetiin maal gartaniitiin maal hajjii niyyeeffatee, akka namni yeroo salaatatti seenu niyyeeffatu irraa niyyeeffatu, fulaa kana jechuudha. Fulaa kanarraa jechuudha, warri Madiinaa yookiin warri karaa Madiinaa keessa dhufu jechuudha. Miiqaanni makaana kalammeessituu Juhfaa jedhanii. Aljuhfaan tuni miiqaata warra gara Shaamii irraati, gara Shaamiitii dhufu jechuudha. Gara Shaamiitii, lafa akka agartee Ordoon, akka Filistiin, akka argitanii Suuriyaa, akka Lubnaan, warri biyya kanaa yookiin warri karaa biyya kanaa irra dhufu cufti agartaniitiin maal eessarraa niyyata jennaan, eessarraa harramata jennaan, Juhfaa irraa harramata jechuudha. Argiteetiin Juhfaan tuni alaa xariiqi Tabuuka, karaa Tabuuk irraa ni jedhan. Akkuma san warri agartaniitiin Misra irraa dhufulleen, warri Magribi irraa dhufulleen, agartaniitiin maal karaa sanirra warri bahu jechuu, abbama ta'e haa ta'u, argitaniitiin bakka fedhe haa dhufu, yoo karaa san bahu taate agartaniitiin maal Juhfaa irraa harramataa jechuu, Juhfaa irraa harramata jechuu. Alaa kulli haal, agartanii Juhfaan tuni ammaan tana ergatee isii irraa harramachuun agartaniitiin maal diqqoo hin danda'amu jedhanii, agartee ammaan tana fulaa Raabiq jedhan, agartee badala isii Raabiqiin tun agartaniitiin qajeela isiitiin ammoo agartaniitiin isii irra diqqoo abaada, achirraa agartaniitiin maal harramatanii jedhan. Raabigii kanarra amma Raabig jedhamtee agartanii fulaan irraa badala argitee Juhfaadha, achirraa harramatan jechuu ta'e. Warri biraan ammoo warri agartaniitiin biyya biraatii dhufu, miiqaanni isaanii ka makaana Qarnul Manaazil ka jedhamu. Qarnul Manaazilii kana warra agartaniitiin hedduutu irraa harramata. Fakkeenyaaf warra gara Najdii, Hijaaz irraa gama Najdiitii dhufu, yookiin Najdii agartanii Hijaaz irraa dhufu, yookiin Najdii Yaman irraa dhufu, warri karaa san irra bahu agartaniitiin maal kanarraa harramata jechuudha. Qarnal Manaazil yookiin Qarna Thaalib jedhama, achirraa harramatan jechuudha warri.